jechuudha. Waa baay'ee, waa baay'ee, waa baay'ee deemaa jiru irratti ifa walii kennaa hin jirru. Dhiifama guddaa isiniin jedha. Amma narraa bahu ka'e bi'idhnillaa biquwwatillaa. FB jechuun Ameerikaa fi Israa'el jechuudha. Ameerikaa fi Israa'el jechuudha. Miidiyaan nu fayyadamnullee ka jaraati jechuudha. Nuti waa takka oomishuu hin dandeenyu. Homa Rabbiin alamaa nu kalaqee badhee kanaan nu gaheef qofa ma adri wallah. Ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummata waa dalaguu hin dandeenye. Ummata waa oomishuu hin dandeenye. Waanyoo fi kijiba, wal qeequu, wal jibbuu, wal tuffachuu, wal gad harkisuu, wa kana malee wanna takka yoo kana ammoo haqiiqaatti himan inni maa akkan jedhe, inni maa akkana jedhe, akkam akka jennu barbaaddamme, akkam akka jennu. Idaaraan kulliin isin harkaa badee, istiraatiijiin addunyaa isin harkaa badee, waa kulliin isin harkaa badee, qeequmaa fi arrabaa fi waanyoo kijiba kanatti dachaanee wal hafarsuu, wal maali gandaa wal ijaarree. Gandaa wal ijaarree maali, wal ijaarree maali, hatta isheen illee sheeka gandaa ta'e, waa meeqaan kufne, waa meeqaan hatta ummanni xaa'iraa elektirikii meeqa walitti rakkabee samaawaata irra bararsiisa. Si ka Rabbiin si kalaqe ammoo sammuu kee walitti qabuu dadhabne addunyaa kanarratti. Sammuma kee jechuu. Maadiri zamana kana dhagaa isinitti hima, ani akka kiyyatti wallaalaadha. Alhamdulillah, haga Rabbiin naa kenne ammoo ni beeka. Isinii hima, dhagaa isini. Hanga beeku kana irratti dhararratti hin jiraadhu. Akka yeeyyii ta'uu qabaan. Yeeyyii hakiima sharita. Yeeyyii hakiima sharif. Harree namni marti baatu ta'urra jechuun. Harree namni marti fe'atu ta'urra jechuun. Kun dhugaa jiru. Dhugaa jiru. Addunyaan Islaamaa maal taate yoo jettan, raftee jirti. Addunyaan Islaamaa maal taate? Dowlaan Islaamaa dowlaa 57. Dowlaa 57, dowlaan Islaamaa dowlaa 57 tana keessa biliyeena 2 Islaamattu jira. Biliyeenni 2 Islaamaa dowlaa 57 tana keessa jira. Arabni dowlaa 22. Arabni adda isitti jechuudha. Arabni adda isitti dowlaa 22 tana keessatti nama 350,000,000. Namni akka ummanni Islaamaa kun hin mul'anne, akka ummanni Islaamaa kun teknoloojiin ulamaa fiizaa'ii, ulamaa kiimaawii, ulamaa ji'ooloojiyaa, ulamaa addunyaa, ulamaa nukureelaa, ulamaa teknoloojiyaa, ulamaa waa baay'ee oomishu akka hin taane isaan ummata Arabaa kanatti nu cabse. Xiqqaa isaaniitii fi guddaan isaaniillee dhara namarratti dalaguu malee, ummata Islaama irratti dhara dalaguu malee tokko. Jaamiyaan isaanii mee, jaamiyaan isaanii maal baafte mee? Kijiba malee jaamiyaan isaanii maal baafte? Jaamiyaan Arabaa jibu. Ulamaani isaan keessaa bahe, ulamaa fiizaayyoota akka Muhammad Baraadii fa'a, alwikaalatu dawliya lixaaqatu dharriyaa irratti gaafatama, ulamaani isaanii hattan isaan keessaa bahe ka barumsa guddaa qabu, ka ummata Islaamaa kana hin fayyada jedhanii eegan, Ameerikaa fi Faransaa fi Jarmaniin keessatti dalaga. Huquuqa asii dhabee, mirga asii dhabee, maqaan isaa Muhammad Abdul Quddus Faaris, maqoonni isaanii ummata kanaa nu kureela dalaga. Isaan asitti ammoo jaami'aa ijaarre jedhanii, jaami'aa kabsaatii fi nyaataa fi dhugaatii, jaami'aa kijibaa, jaami'aa zulmii, zulmii malee waan takka ni ijaarre. Jaami'aan isaanii maal ijaarte mee? Jaami'aan isaanii jeebu, jaami'aa isaaniiti ummata bahee nukureela ummata Islaamaatii dalage. Ummanni ammoo hadaaraa ufii dalage. Qabeenya ofii oomishuu danda'u, ummanni teknoloojii oomishuu danda'u, namni irratti dalagu ummata kana, ummata jaami'aa isaaniiti bahe kana. Wallaahi billahi si guban ummanni kun, akkami garaa si hammeessan ummanni kun wallaahi. Wanni tokko ammoo isin dhibuun ni mala, isin dhibuun ni mala hedduu keessan jechuudha. Yoo ganda wayii, biyya wahii tuqanii jedhan, waan ruuza irraa nyaattaniif, kabsaa irraa nyaattaniif, isin garaan isin bobeessuu ni mala. Li'annakum laa ta'rifuuna ani taarik. Taarika irraa waan beeytan kabsaa malee. Kabsaa kana malee taarika irraa waa takka hin beeytan. Osoo taarika irraa bo'attanii hin dhalchitan, hin raftanii. Wallaahi azim. Hirriba nu dhabnee sa'a 24 jala teenu. Wallaalummaa keenya kana wajjin qaala Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam akka jiru rafa, Rasuulli akkana jedhe. Ati maa hin jedhin waan Rasuulli jedhe san? Ati maan dalagin waan Rasuulli dalage san? Ummata hadaaraan kufe. Kijibaa fi soba malee isinii haa himu ani. Iraaqiin dawlaa sunnii turte. Iraaq dawlaa sunnii turte. Saaddam Huseentu bulcha. Isinii galaami ka ummanni keenna hatta weellisaan biyya kanaa. Uskut! Maali? Weellisaan biyya kanaa Saaddam Huseen sunnii ture ilaal. Weellisaan biyya kanaa Saaddam Huseen eessa oola goobbaan malee, maaltu wajjaan nu maraare gooftaa malee. Saaddam Huseen oofe moo'ee rabbituu moosise, kutaa dhibbaan bite 50n foosise jedhaan turreesse mataan keessa sunniin turre. Namni Saaddam Huseen wayita isiin saaruka iskoodiin oomishtee Israa'iliin saaruka 39 itti gadi dhiisee dawlaa Islaamaatiin 40 guutaan jenneeni Saaddam Huseen qilleensa addunyaa dhaaba jedhaan turre Saaddam Huseen. Namni akka Saaddam Huseen bakka takka hin geenne, Ameerikaa wajjin dhaabatee, Awurooppaa wajjin dhaabatee marsee akka bitiroola isiin hin gurguranne godhee, dhageetta, biyya sunniidha bar, biyya sunniidha, akka bitiroola isiin hin gurguranne godhee namni awwalatti akka malee marse dawlaa Arabaa raqmiin tokko Su'uudii. Qara'i taarika. Limaadaa marsan? Eegasi Ameerikaa lafa kennanii Buushi akka Saaddam Huseen caccabu, akka ummanni achii sun daakamu fuudhanii Shi'aan kennine. Matammaan isaanii Shi'aa kennanii, matammaan isaanii Shi'aa. Sunniin hin bulchitu. Tikriit magaalaa sunniitiimi, Kalluujaan magaalaa sunniitiimi, Alqaayi magaalaa sunniitiimi, Tallaafar magaalaa sunniitiimi, Ramaadiin magaalaa sun jooguraafii Israa Iraaq kulli osoo isiin kaarixa irraa baddee ni deebisan. Wayita sana itin rafte irraan beektu. Fuutee Iraan hin kennine. Iraan guyyaa san ammoo hin dinne. Ameerikaan akkanarran barartee Iraaqiin hin dhoynu jettee ka waggaa 8 turan. Deebite ka amma Iraan dawlaa Khaliijaa dhoyte, Iraan asitee tana rukutte, Iraan maalii kana deebifte. Kijiba kun warra hadaaraan isaanii du'e qofa. Hadaaraan sammuu yoo si du'e akkaataa itti haasoytu hin beektu bar. Iraan maalii goote? Iraan aqiidaa isii baretti dhiisi. Iraan Fursi biyya Salmaan Alfaarisiiti. Salmaan Alfaarisii ka sahabaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam awwal marraa fi taarikin nabiyyi mishiggi akkaataa itti qodamu lola kan dage yookiin lola Ahzaab keessatti istiraatiijii lolaa lafa kaa'e Iraan irraa dhufe. Ha? Iraan irraa dhufe. Shii hin jenne. Rasuulli guyyaa san islaamayee dhufe bakka qabsiise jechuudha. Akka lola kan dagsan keessatti Qureeshaan dhufte fashaltu Salmaan Alfaarisittu dalage. Hawaasa kiyya qaqqaalii. Isin hin shawwadin. Maqaa diiniin qabatanii, maqaa Islaamaa qabatanii ummata Islaamaa kuffisu irratti ummanni deemu raqmiin tokko biyya Su'uudiiti. Raqmiin tokko birrii teessan ta umraa fi hajjiin isin dhaytan namni Yahudatti garagalchu. Amma wayita akkana isiniin jedhu wanni isiniin galle tokkotu jira. Wayita an haasa'u kana Abu Musaabiin kun akka waan an sha'abii Su'uudii tuqeemi. Sha'abiin tuqnan sha'abii Su'uudii isinii galaami, isinii gala. Sha'abii Su'uudii, muwaaxina Su'uudii, mootummaa Su'uudii tuqean hawa akkaataa isiin ummata Islaamaa itti kuffisaa jirtu. Eega Iraaqiin kuffifte, Afgaanistaaniin Hilfu Shamaalil Atlasiyyi Neeto dowlaa 45tu duule. Maal dalaydaniif? Maal gootaniif Afgaanistaanii? Afgaanistaanii maal gootu? Sunniimi Afgaanistaan, sunniimi Afgaanistaan. Maal gootaniif Afgaanistaanii? Waggaa 20 adda ofii gadi teette. Namni maddii dhaabate Raashiyaadha. Gaafadhu taarika. Namni maddii dhaabate waggaa 20 kanarratti Ameerikaa fi Hilfu Shamaalil Atlasiyyu akka cabxee achi keessaa baatu wayita Qunduuziin Qandahaariin kanneen hin beeytan kaa taarika kanan qoranne dhalchuu malee irraan beeytanii bar. Matba'atu Muusaa Qal'aa qayqara taarik alfeen 1000rraa haga 26tti waan deemame yoo hin beekin nama qeequudha, nama jibbuudha, nama maalii godhuudha. Kun istiraatiijii warra du'ee qofa. Si galaami? Namni maddii dhaabate Afgaanistaaniin waggaa 20 ummata Afgaanistaan Beeytullaa Mahsuud, Hakiimullaa Mahsuud, Hikmatiyaar, Mulhaadaatullah kulli isaanii qaadaa gugurdaa kana qoradhu. Irraan beeytu kaa li'annaka wayita san bira hin jirtu ati qeeqa malee. Ummanni kun marti wanni dhumatee saabateef manni maddii dhaabatee meeshaan ganama galgala. Akka Ameerikaan dachii Afgaanistaan keessaa baatu, Afgaanistaan sunnaa, Afgaanistaan dowlaa lama qofa addunyaa tanarratti dowlaa Islaamaa jedhamtee namni waamantu. Siimaa dhageecha jiitan gurra banii badhee kana. Aqiidaan isiillee badduu yoo taate, wanni jibbaniif Iiraan hin beeytanii? Wanni jibbanii aqiidaan isiillee badduu yoo taate, maal jetti Iiraan beeyta? Jumhuuriyatul Islaamiyyatul Iiraaniyyaa jetti. Islaamiyya. Limaadhaa Ameerikaan Jumhuuriyatul Islaamiyyatul Iiraaniyyaa Islaamiyyaa sammaa keessatti dabalte? Wanni Ameerikaa hirriba dhoogge kana, Islaamiyyaan sun sirrii miti, Jumhuuriyatul Iiraaniyyaa. Islaamiyyaa sanditti tokko jedhe. Addunyaa tanarratti dowlaa lammataa Imaaratul Islaamiyyatu fi Afgaanistaan, dowlaa lama tana qofa dowlaan Islaamummaa waamamtu. Maqaa Islaamaati waamamtu. Tunni qabrati shokolaataa hin jirtu. Ubbaatu Ameerikaa maal jedheen gaazexanyaan sun? Shukran, jaami'aa yoo barachuu hajamtan, yuunivarsiitii dhugaa yoo irraa eebbifamuu hajamtan, yuunivarsiitii hadaaraa ka aqiidaatii miti. Isin xiqqoo yoo namni waa dubbatu aqiidama kana isin rakkiftin dhalchitanii, aqiidaa isin aqiidama isin rakkise. Isin aqiidaan Abu Mus'ab anzaf aqiida, alhamdulillahi rabbil alamin, aqiidaa Qur'aana kabaju, aqiidaa sunnaa Rasuula kennaa sallallahu alaihi wasallam kabaju, aqiidaa sahaabaa Rasuulaa kabaju, dubartii fi dhiira isiillee anzaf aqiida. Si ammoo siin galle, kunu siin galle. Yoo biyya tokko dubbatanii jedhan aqiidama kanaaf itti fide. Aqiidaa bira tarree nuti aqiidaa osoo lafaan ol dhufaa jirru, haadha abbaa keenya irraa baranne, osoo kitaaban baratin maal akka inni ta'e aqiidaan. Ati mazahabumaa fi aqiidama kana kanumaan dhumi. Iraan jaami'aa yoo barachuu baratte, aqiidaa isin baratin, jaami'aa Iraanitti baradhu, yuunivarsiitii. Wayita achi ati baate jaami'aa Iraanitti right si goon. Jaami'aa Iraanitti aqiidaa isin baratin, aqiidaan faasida. Aqiidaan Iraanii bareedaa miti, haqiiqaa isinitti hima wallahi. Garuu yuunivarsiitii jaratti Xaharaanitti yookiin Qumihitti yookiin Asfahaanitti yoo baratte right. Wayita san maal taatee beeyta? Wayita san maal ta'a? Doktora wayita siin jedha, wayita san right, doktora dhugaati. Mootummaan Iraanii kun Pezeshkiyaaniin guyyaan hoggana halkan operation godhaa bula, ummata dhayame xiyyiiti wallahi. Operation, doktora operation ati right, doktoreeti kun waan doktora jedhaniin kanaa miti right. Maal taatee baate jaami'aa sanii yoo baate? Aalima fiizaa'ii awwalan mutahaddira taatee beeyta. Rajul hadaari, rajul hadaari jechuun ka hadaaraa ufii qara taarika waggaa 5000 maal, waggaa 6000n dura maal, waggaa 7000n dura maal, waggaa 10,000n dura maal jette, rajul hadaarii taatee baata awwalan Iiraanitti. Lammaffaa musaqqafa taatee beeyta, kayfa tatakallam, akkamitti akka dubbattu. Amma tokkochi muhallil siyaasiin tokkochi Iraanii qanaa Aljaziiraa tanarratti Araba kulli hirriba dhooge, Araba kulli Ahmadiniyaan, Araba kulli maal jedhaan beeyta? Idaa kaanat Ameerikaa rabbukumul a'laa jedhaani bar. Rabbii keessan tokkocha yoo isinii taate Ameerikaan, fa Iiraan leeysat lahaa makaan jedhaan badhee. Kanaaf hejejeja akkamitti rabbul a'laa jetta? Maali Araba jaami'aa Arabaati yaa'e kunniin amma jaami'aa Arabaati adda keef kida darabtalina hununununu hada ma yasla. Kun istiraatiijii warra du'ee qofa, warra iyyansaa, warra kijibaa, warra osoo nyaatamaa jiru luka jalaan haga kokkee jala gahamutti dhabame jechuu isin hima. Rajul hadaarii taatee baata, mutahaddira illee taatee baata, mutaqqafa illee taatee beeyta. Mutaqqafa jechuun kayfa tatakallam ma'a annaas, akkamitti nama wajjin haasoytu, wayita namni haasa'u namaa haasaya bootaa kennu irratti jaami'aa Iraan keessaa baata. Jaami'aa Iraan keessaa baata. Jaami'aa Arabaa wayita seentee baatu jaami'aa iyyansaati. Haasaya waliin eegan, haasaya mutahaddir wa musaqqaf lama jedhe. Aalima fiizaa'ii biyyaa dalagu yoo baate jaami'aa Iraan seen. Aalima kiimaawii biyyaa dalagu yoo baate jaami'aa Iraan seen. Aalima teknooloojiyaa biyyaa dalagu yoo baate jaami'aa Iraan seen. Aalima dhage, alima addunyaa tanarratti fayyadamuu yoo barbaade jaami'aa Iraan. Jaami'aa Arabaati yoo baate ammoo mee maal fidda? Maal fiddame? Jiibu haat shay jaami'aa Arabaatii fiddee ilman. Ilma nafsiyyaa hin dandeettu, ilma nafsiyyaa. Jaami'aa Arabaatii bahee komantii fokkattuu nama jalatti barreessa. No, kanaa miti. Kun istiraatiijii ummanni Islaamaa ittiin kufe. Kijibaan ittiin kufe, sobaan ittiin kufe. Dhugaa isinitti himaan. Kun laala, isinii hima, ragaa. Laala, biyya teena tana, biyyuma teena Itoophiyaa tana laala. Fudhaa seenaa. حلل هنا كمان، حلل هنا. Doktora meeqattu jira? Dakaatira meeqattu jira? Maqaan isaa ka dhayamu baay'ee baay'ee baay'eetu jira. ولكن laalame ولكن amma biyyuma tana keessatti namni akka kiyyaallee, namni akka biraallee akkaataa itti jiraatun argitanii, akkaataa itti jiraatu. Zamana amantaan Islaamaa kabajaa argattee, ulfinna argattee, bootaa argatte jennee gammannu kana maaltu dalagamaa jirame? Wanni takka hin jiru. Bara jaami'aan Arabaallee tanuma tama akkanaa kana jechuu, akkuma majlisa asii kana jaami'aa Arabaatiin kanumaa bara tokkuma jechuu. Abbaan fedhe miidiyaa irratti bahee akka fedhe dubbatee, diinka akkanaati, dubartii musaafahaa hin godha, akka fedhe namni tokko dubbata. Namni tokko gadi bahee dubbata. Haala huwa jaami'aa Arabaati tun. Jaami'aan Arabaa akkana, hadaaraan Arabaa akkana, istiraatiijiin Arabaa akkana, thaqaafaan Arabaa akkana. Amantaa sunnaa Rasuulaa صلى الله عليه وسلم, Qur'aana akka fedhetti miidiyaa irratti itti taphatee, akka fedhetti dubbatee, akka fedhetti haasa'ee, raahamaan rafa biyya tanatti. وين المجلس? Makaana argatee jira. Majlisni meeti? Majlisa jechuun دولة داخل دولة, mangistii keessa jiru sila. Mootummaa keessa jiru. Mootummaan bootaa itti kennee jira. Waan isinii hin taane kulli hoggana ofirraa deebisaa jedha. Namni akka fedhetti miidiyaa irratti bahee akkana dubartii wajjin. No! Kun dogongora guddaa. Jaami'aan Arabaa akkana kuno. Jaami'aan Arabaa ta'an isinii akkuma biyya keenyaa kan akkuma keenya لا نظام، لا قانون، لا استراتيجي، لا مبدأ، ما في شيء، ما في شيء، ما في شيء. Xiqqaa ta'e, guddaa ta'e, waan amantaa tuqe keessatti sila bootaa qabaachuu qaba namni. Bootaa qabaachuu qaba waan kanarratti. Kuni bootaa dhabe. Kuni jaami'a akkanaa kana. Jaami'a akkanaa kana. Iraan nuti akka aqiidatti isiin deeggaru. Akka istiraatiijitti ammoo Iraan inni deeggaraan. Akka thaqaafatti Iraan inni deeggaraan. لماذا lolli deemaa jiru kun ulamaani gugurdaan, musaqqaftoonni, warri sammuun banaa isinii galaami, sammuun banaa ka cufamee miti, sammuun banaa, warri ulamaani sammuun banaa ka addunyaa fi aakiraan illee galteef lachuu musaqqaftoota jechuudha. Musaqqaftoota, متحضر, sammuun isaanii banaa, ulamaani dubbiin galee fi dubbataa jira. Laal, مثقف, ulamaa sammuun banaa ka baname jechuudha. Kama mootummaa yoo si dhiitee si zabbatellee وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم jedheetuma jalatti hidhee si ashakashaku kanaa miti. Ulamaa awwayta Falastiin ani mee asuma deebi'a. أنا أحللكم, isinuma kanaani hallalaan matama keessanuu jechuudha. دولة Islaamaa, دولة Sunni, Shi'aan tokko keessa hin jiru. Falastiin keessa Shi'aan tokko hin jiru. Gaazexanyaa 227tu du'e gaazexanyaan. Gaazexanyaan oduu dabarsaan 227 ruuhiin dhabame. International gaazexanyoota Aljaziiraa meeqa, BBC London, Reediyoo Matikaarol meeqa, gaazexanyoota meeqatti du'e achi keessatti? Aalima tokko ka Gazaaf du'e argitanii? Aalima tokko. Karaa Gazaa warri deemee doonii markaba keessatti Israa'el qabdee hiitee hukmi irratti dabarsitu. Kulli warra Awurooppaa dhufe. Warri ammoo jaami'atu Azhariin baratu. Ammallee maali, Hizbu Nuuri Salafii ta jettu takka kalafiidha. Salafii maali? Kalafiin takka. Warri Siisii wajjin dhaabatte takka, kalafiin takka. Namni tokko Gazaa hiriira warra bahu argitanii? Jaami'aa Azhar ulamaa keessaa bayame, ulamaan gugurdaan badeessan. Kijiba dhiisaa. Kijibaa miti, dhugaa dubbadhaa. Wallaalummuma keessan ulamaa irra waa beeytanii, kuni kijiba. Kun jecha kijibaati kun. Bakka nafsiyyaan teenna dhuftetti hin dubbanna gadi teennee waan qalbii teenna keessa jiru. لا مكان لأي أحد. Nama tokko bootaa hin qabnu. Nama tokko kun isin haa galu. Falastiinii nama 70,000 dhume san keessatti aalimni tokko maqaa Falastiin ittiin hin hidhamne. Agaleessa yoo isiin saarukan Kuweetiin dhoyte asiyaatee nutti huffaaza masjiida mara asiyaatee ana Kuweetiyya ana muslima maamme ween waytal Falastiin. Ayna kuntum antum raqattum wa numtum wa akaltum wa sharibtum wa laa qiimata lakum wa laa qiyama lakum antum. Wallaahi alazim kanaaf Rabbi hin beekaa zamana shiishaan irra Allahumma harriri shiishaan wal bosnaa wal hirsik du'aayii tana wanni eegsii taatee beeytaati. Du'aayii masaalihaa beeka Rabbiin du'aayii masaalihaa gara Rabbal aalamiinaa ol hin deemtu. Du'aayiin masaalihaa gara Rabbal aalamiinaa ol hin deemtu. Isinii gale istiraatiijii nama du'ee qofa kuni. An Abu Mus'ab min Oromoo ka ta'e irraa waan dhugaa jiru malee namni na haa jajuu, namni maalii haa ta'uu, yoo kana dubbadhe kana, yoo kana dubbadhe waan xixiqqoo dubbata, waan xixiqqoo isintu waan xixiqqoo isinitti dubbanna. Yoom teknooloojii aalamaa, yoom sammuu aalamaa bira geettanii waan guddaa isinitti dubbanna. Yoo nu waa maxxansinu kun isinirraa malu, isinirraa mala kun hedduu keessan. Maraa miti hedduu keessan waan xixiqqishuu tanattu isinirraa mala. Gugurdaa eessaan isinitti dubbanna. Gugurdaan fahamtanii. Masjidattu yoo ati du'aayiif kaatu, da'awaaf kaatu, Yahudatti du'a, Yahudatti abaarsan kadhatinaa yoo jedhan amma, daa'im maal kadhatta, maal harkaa qabdaa kadhatta. Yaa Rabbi hajjii nu dhaabi, yaa Rabbi hajjii harreen dhaytaa jara dalagee xaayiraa sii kenne. Ati abaarsaan dhaytaa, abaarsa yaabbattee dhaytaa hajjii. Haga waa dalaydanitti abaarsan hin kadhatinaa isiniin jenne nuti. Yahuudatti hin kadhatinaa isiniin jenne. Saniif torbaan dubbattan. Quba qabnaa bar kana mur torbaan tokko akkamitti Yahuudatti hin kadhu itti kadhu. Itti kadhu harree yaabbattee olii gad deemtaa fi huccuma tana taati godhattu tun meeti en Jaappaanii Chaayinaadha. Huccuu baala barzaafii of hin maxxansinaa du'aayii fi abaarsa dhiisaa kanaaf isin hin jenne nuti. Du'aayii fi abaarsa kana dhiisaa. Du'aayii fi abaarsa dhiisa. Uummata mataa hiitanii jirtan mataan cufaadha banii Aadam akka jiru waan isin haasoytan isinirraan fahamu namni. Limaadha tagayyarat al-aqwaal wal af'aal fi kulli shay bil masaalihi wa kanniin hin jira jechuudha. Iran dalayte. Ameerikaa hanqaxaqqaxxee li'awwali marraa fi taariki duniyaa asaaxiila Ameerikaa namni dha'u asaaxiila jechuun haamilatu xaa'iraati Joorji Bush haamilatu xaa'iraati Joorji Kennedy ka isiin jettee haamilaa xaa'iraa li'awwali marraa fi taariki Ameerikaa hiya Iraan sajjil taarik wala haraj sajjil namni xaa'iraa Guyyaa 15 haamilaa xaa'iraa guyyaa 15 ila guyyaa 25 eessarraa Hawaayoo moo maali isteet Ameerikaa sanirraa fe'attee dhufte guyyaa 25 karaa deemtee xaa'iraa 100 baattee dhufte kidmarraa balleesse eenyu kidmaa keessaa baase amma Quburusitti galchee achiin gara Ameerikaa deebisaa jiru Iraani. Iraan quwwaa mutanaa waliin madaalan meeshaa fi waraana irratti illee namni bizineza Ameerikaa deynii Ameerikaa sajjil taarik wala haraj lola guyyaa 40 wayii keessatti deynii Ameerikaa tiriliyeena 35f tuqaa wayi tiriliyeena 35f deynii Ameerikaa tiriliyeena 35f tuqaa wayi galche dawlaa Iraaniiti. Tiriliyeena 35f tuqaa wayi duyuuna Ameerikaa ka galche. Tiriliyeena meeqarraa qabee? Tiriliyeena 33 irraa qabee tiriliyeena 34f tuqaa wayi guyyaa 40 keessatti namni galche Iraaniidha. Sajjil keessatti namni galche Iraaniidha. Sajjil taarika mallaqa kana guyyarraa Ameerikaan yoo 12,000,000 12,000 yoo kennite waggaa 2550tti irraa dhumata deeyniin kun amma. Sajjil taarik kuni taarika kun hadaaraadha. Kun istiraatiijii iktisaadaati jedhama. Bizineza akkaataa itti ajjeessan jedhama. Iraan ati ammoo doolaan Arabaa ammoo as fitte maal goote beeytu kola seente. Lolti isiin ana hawwiyyaa jettee himaa lolte malee yoom dhiiraa walitti dhuftee argite? Warra ibiddatti qabsiisu duyda duubaan saarukaan. ها هو المتحضر، ها هو الثقافة، ها هو استراتيجيا، ها هو القبص. Wanni jedhamu afaan Oromootiin illee kana. Ummanni Nabi Muhammad ummata rafe, ummata qiimaa fi qiyama hin qabne. Kan amma addunyaarra jiru kun ummata rafe, ummata yoo tokko mataa keessaa ol fudhatu akka kana ajjeefna jedhee ganama galgala hirriba dhabu. Isin hedduun keessan jechuu akkamitti ummata kana kararraa qabna? Haasittoota hedduun hedduu wallahi. Kanaaf kuftanii, qabeenyaan kuftanii, iktisaadaan kuftanii, bizinasaan kuftanii, fi kulli shay teknooloojiin kuftanii, kuftanii kijibatti deebitanii kadhatti deebitan. Kun keenya ka ammaa kana Nabi Muhammad osoo akka isin argitan jirtan kana isin dhufe ummata kiyya isin hin jedha. Isin antum aslan jechuun aslan isinuma kana jechuun kun istiraateejii lolli ittiin deemu jechuun. Ameerikaan guyyaa 40 wayii kana keessatti biliyeena 100 tuqaa wayi dooraala kasaarte. Biliyeena 100 fi tuqaa wayi dooraala kasaarte. Biliyeena 100 fi tuqaa wayi dooraala guyyaa 40 kana keessatti kasaartee jirti. نعم، لماذا Ameerikaan bahara Iiraanii marsinee, bahara Iiraanii maalii goone, limaadhaan dhoyne? Limaadhaan dhoyne? Maalii jette harkennaa jirti mali sammuu waliin madaalan. Kushner soddaan Bush, zonnaan Trump nama sammuun dalaguu miti, nama bizinesa dalagu. رجل سياسي miti. رجل سياسي wayita taate waan kana beeyta jechuu. Wanni waliigaluu dhabaniif Iraan رجل دبلوماسي ministirii رجل دبلوماسي waggaa 100 laala wayita haasawu keessatti jechuu. Tunniin ammoo waxaxeen Ameerikaa dhufte dawlaa uzmaa, dawlaa guddaa jedhaniin kun beeyta waan imaaraa haasoitti, bizinasa, mallaqa, petroola akkaataa itti galfattu. Kanarratti waliigaluu hin danda'an jechuu. Marsine jette. Amma dippiloomaasii taphataa jirti Iraan badee kanatti. Maada kaan itti fitti, Ameerikatti dide jetti, kaan itti fitti, Ameerikatti dide jetti, kaan itti fitti, sammuun taphataa jirti. Maaliif siyaasaan kun yoo kaka'u taate, wanni biraa kaka'u taate, kanallee itti finnee didde, kanallee itti finnee didde, kanallee itti fitte, rakkoon hin qabnu, Ameerikattu qaba jechuu heddi amma Iraan. Egaa isin hima. Lolli kunarratti, lola kanarratti wanni nu hallalleef, ani wanni na gammachiisu. Tahliila kiyya kana nama gugurdan laala. Jijidan akkaan namni gugurdaan, maashaa Allahu tabaaraka, wallaahi alazim, namni gugurdaan komantii gubbaa yoo dhaytu shokolaataan komantii baay'ee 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 komantii shokolaataa barreessitan, shokolaataa jechuun. Garuu warri lafarra jiru Oromoon maal akka Abu Mus'ab ta'e tahiyya askariyaa, wallaahi alazim, right. Oromoon asliin beekaan isaanii, aaqilli isaanii, hoogganaan isaanii maal akka an ta'e hin beekan amma. Duraan hin beekan, amma ni beekan. Garuu warra miidiyaa kana gubbaati maal akka an ta'e hin galleef hedduu isaaniiti. Shiroo nyaadhee maal akka an ta'e hin galleef. Jaami'aa kana keessa, jaami'aa Bahardaa, jaami'aa kana, yuunivarsiitii kana keessa, ka baate siyaasaa wayii lafa kaa'uu hin dandeettu bar, qoonqoo ta'e malee baratanii achi bayanii Ingiliffa haasa'uu miti. Ingiliffa haasa'uu miti. Kuni barumsaa miti. Kuni barumsaa miti. Amma isin amma jaami'aa sanii bahe, yuunivarsiitii sanii bahe, لا قيمة له kun. ماذا فعلت eega jaami'aa sanii baate, hawaasaa maal dalayte jechuu taarika si gaafata. بعضكم للgubboo, بعضكم لل'iitoo, بعضكم بعضكم بعضكم. هذا حضارتكم. غيروا هذا الحضارة. أنا خرجت من جامعة مجيجة. من جامعة المجيجة ليس لها كهرباء ولا مبرات، ما تسمون بلغة أورومو هنجر ونتك أجيباني أرجيت الدنيا إسني حلال maal akka isin taate, joogiraafii addunyaa isinii halalla maal akka isin taate, maal akka islaamni ammaa kun ta'e isinii hallala. Abuu Musaab, شئتم أم أبيتم, jaalattanii jibbitanii, tahaliilli sun ammoo dhibbarraa dhibba sirritti gala. Ameerikaan لماذا لا تقاتل رمال نحن قوة عظمى، نحن العظماء، نحن jedhaan itee gaadiitee eegeet. Arabni ammoo akkamitti Ameerikaan tun akkanatti cabdi jettee waan qabdu itti fixataa jirti. Iraanitti nu deebi'ii lola hedduun isaanii garuu sun hin dandahamu. Hin dandahamu. Bunuuda Iraaniin ittiin deemaa jirtu kun wanni ani baay'ee yeroo hedduu tahaliila isiniin gooneefama yeroo ammaa kana antakaatika kana gubbatti tahaliila baay'ee hin barbaadu. Garuu asumaan dhufta yoona achi. Uhalliluhaa lakum maadhaa yajrii fil aalam haga lolli kun xumuramee dhaabatutti. Haga lolli kun xumuramee dhaabatutti takaatikumaan isinii hallala. Jabaadhaa Rabbi isinii haa jabeessu. Siyaasaan addunyaa waan akka miidiyaa gubbatti haasayanii fi wanni xaawlaa jalatti haasayan garagara kursii jalatti. Namni keenya waan miidiyaa gubbaa kanatti lallaban qofa fida. Sun sirrii miti. Wanni miidiyaa gubbatti haasayan kun si kijibsiisa. Maadhaa yajrii tahta gufratil muglaqa duuyda duuba mana cufamee maaltu jira jedha. Abuu Mus'ab akkamitti achi dhaqa yoo jettan bilbilaa komanti. U'allimukum maadhaa yajrii tahta gurfatil muglaqa achi dhaqa achi keessa ol seenaa badheessanii malladii yajrii fi siyaasatil aalam jettanii ummata Oromoo kana halaltan asuma baatanii ammoo oduu watantamaan nu ga'e kun no kun si kijibsiisa sekondi si kijibsiisa. Istiraatiijii lolaa yoo himuu barbaaddan akkaataa lolli itti deemu qamaru sinaa'ii addunyaa qamaru sinaa'ii Ameerikaa Chaayinaa kanaa miti qamaru sinaa'ii awil fadaa al'aalami waan jedhamu jala deema muhalliltoota askara addunyaa addunyaan lafa keette right jette kanneen jala deema madaa yajri yukhaxixuun wayumarmijuun wayu'allimuunakum kan irraa barattan madaa yajri fi siyaasati al'aalamiyya mush miidiyaa gubbaa irraa haasa'u kanaa miti. Muhallil siyaasii fi mufakkir siyaasii jala deema. Muhallil siyaasiin baay'ee sammuu fataas hin godhu. Mufakkir siyaasii jala deemi. Malladii yufakkiru ligadin ba'da gadin ba'da gadin yufakkiruhaa wa yuraqqiquhaa wa yuzabbituhaa ma yazaa yajri fil aalam akkasii si barsiisa. Hada huwa hadaaratukum. Isin ummanni Oromoo kun rakkoo qabdan. Rakkoo kana keessaa bahuun ammoo dirqama keessan yoo isiniin jedhan hin fahamtan. Osoo amma namni nama arrabse namni as bahee intala wayii fidee asirra maxxanse kumaatamaan dhuftan li'annakum sammuu keessantu cufame. Hin banamu sammuun. Maal isinitti himnamee hedduu keessan? Maal isinitti himnan? Osoo intala wayii arrabsanii osoo wannaa wayii nama wayii as baasa eebii namaa baasa kumaatamaan dhuftan li'annakum laysa mutaxaddiraa miti. Maal akka isin barsiifnu barbaaddan? Aalamaan akkamitti wal isin agarsiifnu wayita jennu hin jirtan isin. Maafi fil aalam bakka ashwa'ii wal gayanii arrabaa maali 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 nama uyuuba namaa gadi yaasu nama uyuuba namaa eebii namaa gadi yaasu gubbaa teettanii rahmata rabbii eeydanii isin. No, kanaa miti. Kanaa miti. As koottaa nama ana fakkaatu ka gariillee isa addunyaa isin hallalu jira isa bira koottaa. Kana waan ta'eef jabaadhaa rabbi isin haa jabeessu. Madiinni Hurmuz cufaa jira. Baarmiila meeqa miliyeena meeqaan herregamutu jira. Seenuu dadhabamee jira. Naafxaan hin jiru. Rakkoo guddatu jira. Lola 15 yookiin guyyaa 10 akkana kana keessatti yoo istiraatiijii wahii jijjiiramni wahii dippiloomaasiin hiikkachuu dide maatirii akkaataa itti deemu wayita san dhufee isinii hallala hin kijibda akkanaan hin jenneef wayita san isinii hallala. Addunyaan gara fokkataa jirti. Iraan amma akkanatti taphatti. Iraan amma Oromoo fataa jettu qofa agarsiifna. Shokolaataa lama kaan. Hawa madiiqu Hormuz laala. Madiiqa Hormuz akkanatti taphatti Iraan amma. Akka dooniin tokkochi sochoon ilaala. Iraantu taphata kan madiiqu Hormuz kun. Asitti ammoo joogiraafii madiiqa Hormuz kana isinii galaami. Asii achi Iraanii asii achi Oomaaniidha. Ameerikaan akka dooniin Iraanii asii baltee Chaayinaan deemne dhooggite Iraanillee dooniin Khaliijaa akka asiin baatee gara biraan deemne dhooggite. Kun madiiqa. Asitee tana amma lugoma itti goote fanjii. Iraan badhee kana ji'ogiraafiidha kunuu baradhaa. Fanjii itti goote asitee tanarra asitee tanarra teettee Iraan badhee kanarra kun olaalaa bahara gadi seenu kana asirratti saaruka rakkabdee doonii tokkocha Ameerikaa asirraa socho'ee deemu asitti dammarti jechuu asitti. Kun ammoo eeydoo baharaati, ilaala. Onnattiin akkam nu goote, waan san nu goote. Aboo, wanni sun yartuu Chaayinaa yartuu eessaan isinitti mul'ifna? Waan isin jetta san nu goote, waan jettu isin uggurra jetti, isin uggurra jetti. Tuni bar gabayaa shorbaati takaati katana jechuun. Amma yoo isin.